Okay, student. Walitti deebinee jirra. Histirii kutaa 11ffaa. Egaa qabxii 4.3 kaanii kan waliin ilaallu ta'a. Innis the expansion of the Ottoman Turkish Empire jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha? Babal'ina Empire Ottoman Turkii kan jennudha jechuudha. The Empire of Seljuk Turks began to decline in the 1140s and eventually collapsed at the end of the century jedha jechuudha. Egaa Empire Seljuk Turkootaa kuni bara 1140moota keessa gadi bu'uu yookaas decline ta'uu kan jalqabee fi dhumarra immoo collapsed kan ta'e xumuruma jaarraa sanaa keessa immoo akka inni collapsed ta'edha jechuudha. Seljuk Turkii kan jennu kun egaa Eeshiyaa keessatti kan argaman kan duraanii sanadha jechuudha. In 1206 Genghis Khan founded the Mongol Empire in Central Asia jedha jechuudha. Egaa Genghis Khan kan jennu kun namicha Empire Mongooliyaa yookaas Mongol giddugaleessa Eeshiyaa keessatti nama hundeessedha jechuudha. Since then, Mongol armies have expanded in all directions jedha jechuudha. Ergasii booda jechuudha waraanotni yookaan loltootni Mongol kuni expanded ta'an yookaas kallattii hundarrayyuu ni babal'atan jechuudha. Expanded in all direction jedha jechuudha. By the late 13th century, the former Seljuk Empire was replaced by Mongols jedha jechuudha. Kun immoo xumura yookaas jaarraa 13ffaa kana booda immoo the former Seljuk Turkii yookaan Empire Seljuk Turkii duraanii sun inni Genghis Khan name inni kan Seljuk Turkii warroota duraan turanii suni isa Empire isa Genghis Khan yookaas Mongol kan jedhamu kun Genghis Khaniin isaan hundeeffame kanaan akka replaced ta'edha jechuudha. Empire Seljuk Turkii Genghis Khan Empire isa Genghis Khan kun hundeesseen bakka buufame yookaas Mongol Empireedhaan bakka buufame jechuudha. And the other one is the Ottomans, like the Seljuks before them, were Turkish speaking pastoralists who migrated from Central Asia jedha jechuudha. Egaa Ottomaanonni kuni akkuma Seljuk Turkii warroota isaan dura turan sanaa jechuudha. Afaan warra Turkii kana kan dubbatanii tikfattoota giddugaleessa Eeshiyaa irraa godaananidha jechuudha. Paastoraalistii yookaan tikfattoota giddugaleessa Eeshiyaa irraa kan godaanan ta'uu isaanii seenaan lafa nuuf ka'a jechuudha. And the other one is they were converted into Sunni Islam in the 10th century jedha jechuudha. Kana yommuu jennu immoo egaa Seljuk Turkoonni duraanii akkuma isaanii giddugaleessa Eeshiyaa irraa isaanis tikfattootuma akka isaan turanidha jechuudha. Warri kuni warri Ottomaanotaa kunis tikfattootuma ta'anii giddugaleessa Eeshiyaa irraa kan godaanan yommuu ta'anii isaanumti kun immoo gara amantaa kamittitu jijjiiraman yookaas converted into Sunni Islam jaarraa 10ffaa kana keessa egaa warri Ottomaanotaa kun warri godaanee dhufe kun tikfattooti godaananii dhufan kuni gara amantaa Sunniitti akka isaan jaarraa 10ffaa keessa jijjiiramanidha jechuudha. Inni kan biraan Ottoman leaders commanded Turkish tribes for the Abbasid Arab Caliphate. Egaa geggeessitoonni yookaas liiderootni yookaan hooggantoonni Ottomaan kuni waraana warra Turkii kanaa Khaliifaa warra Arabaa Abbaasid jedhamuufitu ajaju jechuudha. They commanded Turkish tribes for the Abbasid Arab jedha waan ta'eef. Abbaasid Arab Caliphate Khaliifaa Arabaa Abbaasid jedhamu kanaafitu waraana Turkii kanaa ajaju jechuudha. Eenyutu liiderootni yookaas hooggantootni warra Ottomaan kun jechuudha. The term Ottoman comes from the name Osman or Ottoman first 1299 up to 1324 who was the founder
and the first sultan of the Ottoman Turkish state and dynasty that ruled it jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha? Jechi Ottoman jedhu kuni maqaa Osomaan yookaan Ottoman tokkoffaa jedhu irraa kan dhufee fi innis yookaas Osomaan suni sulxaana mootummaa Turkii Usmaaniyaa isa jalqabaa. Sulxaana mootummaa Turkii Usmaaniyaa yookaas Ottoman kanaaf isa jalqabaa kan ta'e, sulxaana jalqabaa kan ta'ee fi sirna mootummaa Ottoman kanas kan bulchedha jechuudha. Sirna mootummaa Ottoman kana kan bulche yeroo jalqabaatii fi Osomaan akka inni jedhamudha jechuudha. Inni kan biraan egaa starting from 1280 the Ottomans spread across Asia Minor and the Balkan region in Eastern Europe jedha jechuudha. Egaa bara 1280 irraa jalqabee immoo warri Ottoman kun yookaas Ottomanotni kun Eeshiyaa guutummaa spread across Asia Minor yookaas Asia Minor kan jennu amma yeroo ammaa kana Turkii kan jedhamtu akka taatedha. Guutummaa Eeshiyaa Maayinarii kana keessattii fi naannolee Baalkaan kana kan Awurooppaa bahaa keessatti argaman kanatti akka isaan babal'atanidha jechuudha. Inni kan biraan Ottoman expansion threatened the declining Byzantine Empire jedha jechuudha. Ottoman expansionii yookaan babal'inni Ottomaanii kuni mootummaa yookaas impaayera Ottoman kuni impaayera Baayizantiin ishee gadi bu'aa jirtu, ishee silumayyuu kufaa jirtuu fi balaadhaaf saaxile yookaas threatened godhe jechuudha. Balaadhaaf kan isaan saaxiledha. Ottoman canon and masked military technology outdated. The Byzantine mounted warriors and played the greatest role for the success of Ottoman army jedhe jechuudha. Ottoman canon and masked military kan jennu kun egaa teknooloojii warri Ottoman yeroo jalqabaatiif fayyadamanii canon kan jennu meeshaalee lolaa kanneen dhuka'oo ta'an yookaas gunpowder kan ta'an large gun yookaan huge gun jechuu dandeenya jechuudha. Canon kan jennu kuni warri Ottoman kun yeroo jalqabaatiif kan isaan itti fayyadamanidha jechuudha. Caanonii yookaas qawwee guddaa kan jennuu fi maasket militarii yookaas meeshaalee waraana lafoodhaan baataman teknooloojii kana fayyadamaniitu Baayizantiin maawuntid waarierii sana akka isaan yookaas loltoonni tulluu Baayizantiin kun immoo yookaas warri loltoonni Baayizantiin akka yeroon isaanii darbu yookaas yeroon isaanii akka lola kanarratti gubatu taasise jechuudha. Maaliif meeshaa cimaadhaan lolu waan ta'eef jalaa socho'uu akka isaan hin dandeenyedha jechuudha. Teknooloojii kana fayyadamuun isaanii played a greatest role. Canon and masked military teknooloojii kana fayyadamuun isaanii gahee olaanaa yookaas greatest role milkaa'ina Ottoman armii yookaas waraana Ottoman kanaa fi akka inni gahee guddaa taphatedha jechuudha. Milkaa'insa isaaniitiif. Ottoman cannons blasted the defensive walls of the Constantinople jedhe jechuudha. Egaa impaayera Roomaa bahaa keessatti yookaas Baayizantiin keessatti magaalaa guddoon ishee Constantinople yookaas Constantinoos isa jedhamu sana akka ta'e barannee kan dhufne ta'a. Ottoman cannons yookaas meeshaalee gurguddaa qawwee gurguddaan warri Ottoman fayyadaman kun blasted the defensive wall yookaas masaraa ittisaa kana kan warri Baayizantiin duraan egaa impaayera Roomaa dhiyaa dafee kufuu danda'ee jenneerra. Warri bahaa garuu takka turanii sababni isaa inni tokko defensive wallii qabaachuu isaaniiti jenne jechuudha. Duraan yommuu bara Roomaan dhiyaa sun kufan keessaa meeshaan defensive wallii warra Baayizantiin kana dhoosu yookaas bilaastii godhu hin turre jechuudha. Amma garuu warri Ottoman kunii meeshaa cannons jedhamu yookaan meeshaalee dhuka'oo gurguddoo qawwee gurguddaa jechuudha isa fayyadamuudhaan ittisa
warra Konstaantinoopol kanaa ittiin dhoosan yookaas bilaastiri godhan jechuudha. In 1453 Sultaan Mehmet II the Conqueror 1451 up to 1481 took control of the city jedhe jechuudha. Egaa Sultaana Mehmet lammaffaa kan jedhamu Sultaanni Mehmet lammaffaa jedhamu bara 1453 keessa akkasumallee hoogganaa yookaas mo'ataa yookaas konkuweerarii kan ta'e bara 1451 hanga 1481 keessa took control of the city yookaas hooggansa magaalattii kanaa yookaas kan Konstaantinoopol kana dhufee qabate jechuudha. He renamed it as Istanbul and made it the capital of the Ottoman Empire jechuudha. Egaa empaayerii warra Ottomaan kuni Sultaanni Mehmet lammaffaa jedhamu kuni Konstaantinoopol kana akka inni irra deebisee Istaanbul jedhee moggaasee akkasuma immoo magaalaa guddoo yookaas kaapitaala impaayera Ottomaaniin taasise jechuudha. Duraan egaa Konstaantinoopol kan warra capital of Byzantine Empire kan turte amma gara capital of Ottoman Empire tti jijjiiramuu isheeti jechuudha. And the other is the Ottoman Empire continued to expand its territory for the next 200 years jedhe jechuudha. Kana yommuu jennu immoo impaayerri Ottomaan kun egaa daangaa isaa kana babal'ifachuu waggoota 200 itti aanan sanaa fi ittuma fufe jechuudha. Waggoota 200 itti aanan sana keessa Ottoman Empire babal'achuu isaa kana daangaa isaa babal'ifachuu kana itti fufe. Later additions were Iraq, Syria, Palestine, the Arabian Peninsula, Egypt, Cyprus, Crete, and much of what is now southern Ukraine and Poland and most of Hungary jedhe jechuudha. Later additions kan daangaa warra Ottomaan kanatti dabalaman boodarra kan itti dabalaman jechuudha. Iraaqiin, Siiriyaan, Paalestaan, warri Arabiyaallee Arabiyaan Peninsula kan jedhaman, Ijiptiin, Qophiroos kun Saawuzerni Yuukireen, Poolaandotni faanillee akka isaanii daangaa warra Ottomaanitti dabalamanidha jechuudha. Kanas kan inni godhee waggoota 200 itti aanan sana keessadha jechuudha. The Ottoman Empire was the greatest Muslim state in the world. Egaa kan nuti qabachuu qabnu inni tokkoffaan isa kan akka ta'edha. The Ottoman Empire. Empayerri Ottomaan kun mootummaa musliimaa addunyaa kanaa keessatti greatest Muslim state yookaas mootummaa guddicha musliimaa addunyaa kanaa kan ture Ottoman Empire kanadha jechuudha. Inni kan biraan immoo The Ottoman Empire reached the height of its power under Sultan Suleiman I 1520 up to 1566 jedha jechuudha. Egaa impaayerri yookaas impaayerri Ottomaan kun sadarkaa aangoonsaa sadarkaa olaanaarra kan ga'e Sultaana Suleimaan tokkoffaa kana jedhattidha jechuudha. Mehmet II yookaas Mehmet II Sultaana lammaffaa Mehmetii lammaffaa kan jedhamu gararaatti akkuma ilaalle bara sana keessa sadarkaa olaanaarra kan ga'e miti jechuudha. Bara Sultaan Suleimaan I yookaas Sultaana Suleimaan tokkoffaa jedhamu kana jalatti aangoon warra Ottomaan kunii akka inni sadarkaa olaanaarra ga'edha jechuudha. Innis bara 1520 hanga 1566 jechuudha. His people called him the lawgiver while Europeans called him the magnificent jedhanii waamu jechuudha. Kun immoo his people yookaas uummattootni isaa maalittiin jedhu Sultaan Suleimaan tokkoffaa kanaanii the lawgiver yookaas kan seera kennu yookaas seera kennaa kan ittiin jedhu uummata isaati jechuudha. While Europeans called him the magnificent jechuudha.
yookaas kan ajaa'ibaa ittiin jedhu jechuudha. Yookaas dinqisiifamaa jedhanii kan isaan waaman warri Awurooppaanotaa akka isaan dinqisiifamaa jedhanii waamanidha jechuudha. Egaa kaartaa kanaa ilaaluu dandeenya. Ottoman Empire in the 16th century jedha jechuudha. Impaayera Ottoman Turkii kana jaarraa 16ffaa keessa maal akka inni fakkaatu lafa kaa'a. Isa kana yeroo irratti fudhannee fudhattanii ilaaluu dandeessu. Ani amma the Ottomans ruled diverse people with different religions jedha jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Warri Ottoman kuni diverse people yookaas uummata garaagaraa kan amantaa garaagaraa qaban yookaas amantaa garaagaraatii wajjiniin kan ruuldi godhanidha jechuudha. Bulchaa kan turanidha. Warri Ottoman kuni uummata gosa tokkicha bulchan miti. Akkasuma immoo kan amantii tokkicha waaqeffatan bulchan miti. Kan amantaa garaagaraa qabuu fi uummata garaagaraa bulchaa turan jechuudha. They divided Ottoman society into classes jedha jechuudha. Egaa isaanni kun yookaas Ottomaanotni kun Ottoman society yookaas uummattoota Ottoman kana gartuu garaagaraatti qoodan jechuudha. At the top were soldiers who guarded the sultan and defended the state and the officials such as lawyers, judges and poets jedha jechuudha. Egaa qoqqoodamiinsa kana sirriitti qabachuutu nurraa eegama. At the top yookaas sadarkaa olaanaa irratti warroonni argaman yookaas tooppii warri jedhamanii loltoota yookaas soldiers kan jennu. Soldiers who guarded the sultan. Sultaana Ottoman sana Impaayera Ottoman sana kan eegan warra loltuuti yookaas sooljarii kan jedhamanidha. Isaan kun tooppi kilaasii keessa jiru jechuudha. And defended the state yookaas magaalaarraa yookaas mootummaarraa warroota ittistoota yookaas makalaakaa jedhamanii kan beekamantu jira jechuudha. And officials such as lawyers. Inni kan biraan qondaaltota kanneen akka abbootii seeraa, abbootii murtiitii fi piyoot yookaas warroota barreessitoota walaloo kan jedhaman kun sadarkaa olaanaa irratti yookaas tooppii kilaasiitti warroota argamanidha jechuudha. Almost all of them were Muslims. Egaa piyoots yookaas warrootni walaloo barreessan, judges warroonni abbootiin murtii, lawyers yookaas warroonni abbootii seeraa jedhamanii beekaman kun officials yookaan warroonni qondaaltotni kun egaan waraanotni kun hundumti isaanii iyyuu musliimota jechuun hin danda'ama jechuudha. Inni kan biraan below these classes were merchants. Below irra kan jiran yookaas warri gadaanoon immoo jechuudha. Bottomiis utuu hin ga'iin tooppiis immoo utuu hin ta'in gidduu kanatti gartuun argamu immoo below class kan jedhamu jiru. Isaan immoo eenyuun fayyada? Classes were merchants yookaas daldaltoota, tax collector and artisans warroota jedhamanidha jechuudha. Warri garee lammaffaa warri tooppii kana jalatti kan argaman immoo daldaltoota, walitti qabdoota gibiraatii fi artistoota yookaas namoota muuziqaa garaagaraatiin beekamanidha jechuudha. Isaan kun below kilaasiidha jechuudha. At the bottom of the social echelon were farmers and herders jedha jechuudha. Warroonni xumuraa yookaas bottomii irra kan jiran jala kan jiran jechuudha. Toora hawaasummaa kana keessatti warri jala jiranii farmers and herders tikfattootaa fi qotee bultoota jechuudha. Warroonni bottomii irra jiran kun. The latter two classes included non-Muslims jedha jechuudha. Egaa akkuma warri tooppii irra jiran sun hundumti isaanii musliimota ta'anii warroonni bilowdhaa fi bottomii irratti argaman yookaas below and bottom class were not the Muslims jechuu dandeenya yookaas isaan kun musliimota miti jechuudha. Musliimota of keessaa hin qabu jechuudha gareen kun. The people were organized into millets jedha jechuudha yookaas religious communities for
of their own, including Muslims, Greek Christians, Armenian Christians and Jews jedha jechuudha. Egaa kutaawwan jalaa isaan kun ammoo qonnaan bultootaa fi herdarii warri ta'an kun musliimota miti jenneerra. Millets kan jedhaman kun immoo millets kan jennu uummattoota amantii mataa isaanii keessatti yookaan amantii mataa isaanii keessatti gurmaa'an yookaas organized ta'anii turanidha jechuudha. Yookaas isaan kun millets yookaas hawaasa amantii jedhamanii kan beekaman warroota millets jennu kanadha jechuudha. Gartuun kun musliimota kiristaanaa, Giriikii, kiristaanota Armeeniyaa fi Yihuudoota of keessatti kan hammatudha jechuudha. Gartuun millet jedhamtu kun amantaa mataa isaanii kan qaban kan of keessatti hammatudha jechuudha. Yihuudoota, kiristaanota Armeeniyaa, kiristaanota Giriikii kanneen kana of keessaa qaba jechuudha. Akkasumallee musliimonnis keessa jiru jechuudha. Millet leaders the millet leaders were responsible for education and some legal issues of their community jedha jechuudha. Egaa warroonni miileetii kuni hawaasa isaanii sanaa fi hawaasa millet leaderii warri jedhamanii yookaan hooggantootni miileetii kanaa yookaas hawaasa amantiidhaan gurmaa'an kanaa kun immoo dhimma hawaasa isaanii kana yookaan kanneen akka dhimmoota seeraa yookaan dhimmoota legal issues dhimmoota seeraa kan jennuu fi dhimma barnootaa irratti hawaasa isaanii kanaaf itti gaafatamummaa yookaas responsibility kan fudhatan millet leaderii jedhamu jechuudha. The Ottoman administrative systems was simple but effective jedha jechuudha. Egaa kana jechuun sirni bulchiinsa Ottoman kuni sirni bulchiinsa Ottoman Turkii kuni simple kan ta'e yookaas salphaa kan ta'edha. Garuu immoo effective kan ta'e yookaas bu'a qabeessa kan ta'ee fi ga'umsa kan qabudha jechuudha. Salphaa ta'uyyuu malee ga'umsa kan qabuu fi bu'a qabeessa kan ta'edha jechuudha. The Ottoman Sultan was an absolute autocrat jedha jechuudha. Absolute autocratidha jechuudha. Absolute autocrat autocratii dhugaadha jechuudha. Ottoman sulxaaniin kun sulxaanni Ottomaanotaa kuni absolute autocratidha jechuu dandeenya. His power was only limited by the need to make his policies and decisions agree with Sharia as interpreted by Muslim clerics and the ulama jedha jechuudha. Kana yommuu jennu immoo egaa sirni bulchiinsa Ottoman kun salphaa akka ta'e bu'a qabeessas akka ta'e dubbannee jirra. Akka abboonni amantii yookaas Muslim cleriksiin abbootiin amantaa musliimaa hiikanitti yookaas interpreted godhanitti aangoonsaa barbaachisaa fi daangaa kan ta'e shari'aa irratti waan waliigaleef yookaas kan shari'aa irratti waan waliigaluufidha jechuudha. Agree with shari'aa jedha jechuudha. Kanaafitu barbaachisummaa qaba jechuudha. Akka Muslim clerics and ulamaanii fi hayyootni yookaan abbootiin amantaa musliimaa akka ibsanitti jechuudha. Below the Sultan was a chief minister called the Grand Viziers who also sometimes commanded the army jedha jechuudha. Egaa sulxaana kana jalatti immoo below the Sultan achi jalatti kan jiru muummichi ministeeraa yookaas chief minister kan Grand Viziers jedhamu akkana jirudha. Who also sometimes commanded the army. Akkuma sulxaana sanaallee yeroo baay'ee kan waraana yookaas armii sana commanded godhu yookaas ajajudha jechuudha. Grand Viziriin yookaan chief minister kan jennu kun jechuudha. When Ottoman empires when Ottoman sultans were less capable, particularly after Suleiman I, it was strong and competent Grand Viziers and their officials who held the empire together jedha jechuudha. Kana yommuu jennu immoo sulxaanii jalatti immoo
muummicha ministeeraa Giraand Viizer jedhamutu jira jenne, akkasumallee yeroo baay'ee kan waraana ajajudha jenne jechuudha Giraand Viizeriin kun yookaas chiif ministeeriin kun. Kan biraan immoo yeroo sulxaanotni Otomaan dandeettii xiqqaa qaban yookaas lees kaappaabil yommuu isaan ta'an, keessattiyyuu Suleemaan tokkoffaa booda jechuudha. Suleemaan tokkoffaa jalatti egaa impaayerri Otomaan Turkii kun aangoo isaa sadarkaa olaanaa irra ga'e jenneerra. Keessattiyyuu yommuu Suleemaan tokkoffaan kun egaa aangoon isaa dadhabaa dhufe kana yookaas xiqqaachaa dhufe, dandeettii xiqqaa yeroo inni qabaachuutti keessana keessa Giraand Viizerootni cimoo turan jechuudha. Akkasumas qondaaltota isaanii wajjin impaayera qabataniiru jechuudha. Qondaaltota Giraand Viizer sanaa wajjin akka isaan impaayera sana qabatanidha jechuudha. Heeldi godhan jechuudha. Inni kan biraan immoo Ottoman Army was large and efficient jedha jechuudha. Waraanni Ottoman kun guddaadhaa fi gahumsa kan qabudha jechuudha. The infantry of Janissaries was the regular, professional and core of the Ottoman Army jedha jechuudha. Egaa waraanni Ottoman kun baay'ee jaboodha jechuudha. Akka inni daangaa isaa babal'ifatuuf iyyuu gahee olaanaa kan isa taphachiise waraana isaati jechuudha. Infantry of Janissaries kan jennu kuni Janaasarii yookaan infaantarii of Janaasarii waraanotni lafoon reegulaarii kan ta'an yeroo hunda kan jiran piroofeeshinaal ogeessota kan ta'anii fi koor of the Ottoman Armiidha jechuudha. Warroonni infaantarii of Janaasarii jedhaman kun infaantarii of Janaasarii kan jedhaman kun koorii yookaan handhuura waraana Ottomaanii turan jechuudha. Baay'ee jaboodha jechuudha waraanotni kuni. They were recruited from the regular tribute in Christian children paid by Christian families in the Balkans and brought up as Muslims and highly trained as the best soldiers as the palace school jedha jechuudha. Egaa warri Janaasarii kun yookaan infantarii of Janaasarii warroonni waraana lafoon kun eessarraa fudhataman yookaas recruited kan isaan ta'anii maatiiwwan kiristiyaanotaa Baalkaan keessa jiraatan irraa kiristiyaanota kanatu ijoollee isaanii kana aarsaa godhee yookaas akka gibiraatti reegulaar tiriibiyootii yookaan yeroo hunda kan kaffalamantu jira jechuudha. Ijoollee isaanii kana kan isaan gibira kaffalantu jira. Achirraa warra kaffalaman kana yookaas warra kiristiyaanotni kiristiyaan faamilii yookaas maatiiwwan kiristiyaanaa Baalkaan keessa jiran kun ijoollee isaanii kana kan isaan gibira godhanii kaffalan kanarraatu waraanni infaantarii of Janaasarii jedhamu kun uumame jechuudha. Isaan kun egaa biraawota appaas musliims and highly trained as the best soldiers jechuudha. Waraanota hundumaayyuu akka caalanitti highly trained baay'ee guddisaniitu leenjifaman jechuudha. Gara maaliitti immoo fidaman jechuudha. Biraawot appaas musliims gara musliimummaa kanatti kan fidamanidha jechuudha. Bakki isaan itti leenji'an illee paales iskuulii yookaan masaraa mana barnootaa mootummaa keessatti kan isaan leenji'anidha jechuudha. Kanaaf waraanni kun baay'ee cimoo turan jechuudha. The Janissaries were respected and feared by the enemies of Ottomans for their skill, discipline, courage and fanaticisms jedha jechuudha. Egaa kana yommuu jennu Janaasarii warri jennu kun warroonni jajjaboon kun respected kan ta'anii fi yookaan kan kabajamoo ta'anii fi sodaatamoodha jechuudha. Diina Ottomaaniin yookaas diinota Ottomaaniin baay'ee sodaatamu baay'ee kabajamu. Sababni isaa yookaas because of their skill dandeettii qaban sanarraa kan ka'e, discipline naamusa isaaniirraa kan ka'e, courage hamilee qaban irraa kan ka'e yookaas jabina yookaan hamilee kan qabanidha jechuudha loltoonni kuni. Enda fanaatikizms yookaas finxaalessummaa yookaas ekstiriimizim isa jennu kanarrattis waraanotni kun baay'ee jaboodha jechuudha. The Ottomans created this efficient infantry in light force in the early decades of the 15th century jedha jechuudha. Kana yommuu jennu immoo leenjii jabaa akka isaan fudhatan egaa dubbannee turre. Waraanota kana Janaasarootni kun egaa
diinota Otomaaniin baay'ee kan sodaatamanidha jenneerra. Sababa dandeettii lola isaaniirraa kan ka'e jenneerra. Waggoota 16 duraanii keessa Otomaan humna waraanaa lafoo kanneen filataman yookaas Elite Force kan jedhaman filataman uume jechuudha. Created the Elite Force, Military Elite Force, Infantry Elite Force yookaas waraana lafoo filatamoo kanatu uume jechuudha jaarraa 15ffaa keessa. It was armed with muskets and cannons jedha jechuudha. Egaa gararaatti dubbachuuf akkuma yaalle defensive wall of the Byzantine Empire blasted by the cannons jenneerra jechuudha. Kaanoniin kuni meeshaa qawwee gurguddaa yookaas gireet ganii akka inni ta'e dubbanneerra. Waraanotni amma jennu kun efficient infantry elite force warroonni jedhaman kun meeshaa isaan hidhatan maskets yookaas dhuka'oo harka namaatiin yookaas waraana lafoodhaan baatamuu danda'an, fakkeenyaaf pistols yookaan shugguxiifaa kan jennuu fi kaanons kan jedhaman immoo meeshaalee gurguddoo akka ta'anidha. Kanaanitu lolu jechuudha waraanotni kun. Another division of the Ottoman army was the Sipahi Turkish cavalry jedha jechuudha. Inni kun immoo maal jechuudha? Egaa waraanotni isaa kun gosa adda addaatti akka qoodamanidha. Another division of the Ottoman army. Gartuu kan biraan yookaas qoodamiinsi kan biraan immoo qoodamiinsi kan biraan waraana Ottoman kuni Sipahi Turkish cavalry warroota jedhamanidha jechuudha. Isaan kun immoo it was composed holders of Timars or fiefs guaranteed by the Sultan in Asia Minor and Europe. Egaa Timars kan jennu kuni bara Awurooppaa giddu galeessaa sana keessattis kan turanidha jechuudha. Warri kun immoo composed of holders of Timars jechuudha. Tiimaarii kana kan of keessaa qaban yookaan gartuu gadaanaa kana kan of keessaa qabanidha jechuudha warrootni cavalry jedhaman kun immoo. Turkish cavalry was required to arm itself with horses and weapons using the resources obtained from Timars jedha jechuudha. Egaa waraanni cavalry jedhaman kun warri gartuu kan biraa kuni required kan isaan ta'aniif yookaas kan isaan barbaadamanii fi farda yaabbatanii yookaas with horse jedha waan ta'eef farda yaabbatanii wiippanii yookaan meeshaalee garaagaraa kan qabeenya warra tiimaarii yookaas gartuu gadaanaarraa dhufu kanaan kan argame qabeenya isaanirraa argame kanaan meeshaaleen kun dhufee fi akka isaan ittiin lolaniifidha jechuudha warri kaavaalarii kun. Warri kuni amma warra janaasarii akka isaan hin geenyedha jechuudha. Ottoman Timars became hereditary and were much like medieval European fiefs jedha jechuudha. Egaa akkuma medieval European keessatti classification of the society are there jenneera jechuudha. Noobelii jennee, monarkii jennee, kaavaalarii jennee, naayits jennee akkuma qoodne duraanii fiifiin kun egaa gartuun qoqqoodamiinsi kun immoo berzii irratti kan yookaas dhaloota irratti kan hundaa'udha jenneerra jechuudha. Isuma kana nuuf kaasa Ottoman Timars became hereditary yookaas sirna dhaalaatiin kan ta'edha jechuudha. Much like medieval European fiefs akkuma fiifii warra yookaan gartuu gadaantota Awurooppaa bara giddu galeessaa keessa turan kana hereditariidhaan kan murtaa'anidha jechuudha yookaas dhaalaan. There was in fact a military feudalism in Ottoman Empire quite similar to medieval Western Europe jedha jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi akkuma Awurooppaa bara giddu galeessaa Empire Ottoman keessatti feudala waraanaatu ture jechuudha. Feudala waraanaatu ture Empire Ottoman kana keessa jechuudha. Akkuma medieval Western Europe yookaan Awurooppaa bahaa dhiyaa bara giddu galeessaa keessa akkuma ture feudala waraanaatu ture jechuudha. Inni kan biraani the expansive Ottoman Empire with its powerful and well-disciplined army and a good navy was a dangerous enemy to European states which were divided and often at war with each other jedha jechuudha. Often at war with each other jedha jechuudha.
Impaayerri Otomaan bal'aan yookaas ekspaansiiv Otomaan impaayar waraana humna qabeessa yookaas paawarfuul militarii kan ta'ee fi naamusa gaarii kan qaban disipiliind kan ta'an yookaas naamusa gaarii kan qabanii fi humna galaanaa gaarii kan qaban kun mootummoota Awurooppaatiif diina balaafamaa yookaas daanjeresir inamii ta'an yookaas ta'ee ture jechuudha. Jarri suni naamusa gaarii qabu, humna galaanaa jabaas qabu, akkasumallee loltuu humna qabeessa qabu jechuudha warri Otomaan kun. Impaayarri kun kanaafiyyuu warroota Awurooppaatiif diina balaafamaa ture. Kunis kan qoqqoodamanii fi waraana waliin geggeessaa kan turanidha jechuudha. Warroota Awurooppaa kanaa wajjin qoqqoodamanii kan isaan lola geggeessaa turan ta'uu isaaniiti jechuudha. Egaa however jedha jechuudha. However, after economic and military decline, the important issue is this. Economic and military decline from the 17th century onwards made the empire weak and less dangerous to the Europeans jedha jechuudha. Haa ta'uyyuu malee jechuudha. However kan jennu kun egaa haa ta'u malee du'a sulxaana Suleemaan tokkoffaa kan bara 1566 kana booda impaayarri Otomaan suutaan yookaas giraajuwaalii dikilaayindi ta'aa dhufe yookaas gad bu'uu jalqabe jechuudha. Jaarraa 17ffaa kana keessa jechuudha. Egaa Otomaan impaayariin kun sadarkaa olaanaarra kan ga'e Suleemaan tokkoffaa kana jalattidha. Erga Suleemaan tokkoffaan du'eetii booda egaa karaa baay'eedhaan keessattiyyuu the main issue that or the main cause for the decline of the Ottoman Empire was economic and military decline jechuudha. Dinagdeedhaa fi waraanaan gad bu'aa dhufuu isaaniiti jaarraa 17ffaa kana keessa. Yeroo sana keessa sababa ikoonomiidhaaf dinagdeedhaan gad bu'aa dhufee fi Awurooppaanotaaf illee less dangerous ta'e jechuudha. Duraanii high dangerous enemy yookaan dangerous enemy ta'ee kan ture less dangerous ta'eef jechuudha Awurooppaanotaaf illee. In the 18th century Europeans advances in both commerce and military technology jedhe jechuudha. Put the Ottomans far behind. Egaa jaarraa 17ffaa keessa warri Ottoman gadi bu'aa waan dhufanii fi jaarraa 18ffaa keessa immoo Awurooppaanotni ol ka'an advances in both commerce and military technology. Daldala yookaas koomersiidhaa fi militarii tekinooloojiidhaan yookaan tekinooloojii waraanaatiin warri Awurooppaadhaa ol ka'uudhaan yookaas advaansidi ta'uudhaan put the Ottomans far behind dudduuba isaaniitti fageessanii ofirraa fageessanii bira darban jechuudha. Dinagdee kanaa fi militarii tekinooloojii kanaan jechuudha. European states especially Austria and Russia captured Ottoman lands and pushed forward aggressively. Egaa warri mootummootni Awurooppaa keessattiyyuu Awustiriyaadhaa fi Raashiyaan lafa Ottoman kana hin qabatan jechuudha. And pushed forward aggressively humnaan illee gara fuulduraatti kan dhiibamanidha jechuudha. Yookaas warra Awurooppaanotaa kun gara duraatti kan dhiibamanidha jechuudha. Yookaas guddina isaanii itti fufatan jechuudha. Okay, our today's presentation captures this all about. Let me try to do activity 4.5. It says, the first question says, what technology and techniques enabled the Ottomans to extend Ottoman rule? Yookaas egaa tekinooloojii fi teknika kamtu Ottoman kun yookaas Ottomaanotni kun seera Ottoman kan akka isaan extend godhanii yookaas babal'isaniif isaan gargaare jedha jechuudha. Kana egaa irra deddeebinee haasaa kan turre ibsa keessattidha jechuudha. Masked and canon technology as well as powerful and well disciplined army and good navy kan jedhu kun deebinuuf ta'a jechuudha. Egaa yeroo jalqabaatii fi defensive wordii warra Baayizantiin illee kan isaan ittiin cabsan kaanoonii akka inni ta'e
Kanaafiyyuu seera isaanii kan akka isaan babal'ifatan, daangaan isaanii akka babal'atu kan godhe maaskeet and kaanon teekinooloojii akkasumallee waraana jabaa qabaachuu isaanii akkasuma humna galaanaa qabaachuu isaaniiti jechuudha. The second question says, what made the Ottomans international superpowers in the late 15th and early 16th century? Egaa impaayarrii Ottoman kuni superpower yookaas aangoo olaanaa akka addunyaatti kan inni ga'e jaarraa 15ffaa keessa akka inni ta'e gararraatti eerree turre. Jaarraa 15ffaa keessa Ottoman kun maal godhe kan jedhuu fi waraana gosa garaagaraa uumuu jalqabe jechuudha. Addumatti warri Jenaasarii immoo waraana jaboo turan. Kanaafiyyuu maaltu Ottomaaniin kana jaarraa 15ffaaf 16ffaa keessa international superpower yookaan aangoota olaanoo addunyaa maaltu isaan taasise kan jedhuu fi deebiinsaa it is military power yookaas aangoo waraana isaatiiti jechuudha jechuu dandeenya. It is military power jechuu dandeenya jechuudha. Yookaan it is military power jechuu dandeenya jechuudha. Kanatu akka inni akka addunyaatti jabaa ta'uu isa taasise. The third one says, at its greatest extent, the Ottoman Empire stretched across 3 continents jedha jechuudha. Egaa yeroo greatest extent yookaas daangaa yookaas sadarkaa olaanaa irra ga'e sana keessa Ottoman Empire kuni stretched across 3 continents yookaas ardiilee 3 qaxxaamure jechuudha. What are they jedha jechuudha. Egaa akkuma ibsuudhaaf yaalle ardiin tokko ardii Awurooppaa akka inni ta'e agar ardii Awurooppaatti babal'atan waan ta'eef, ardiin kan biraan ardii Afrikaa akka ta'e, inni kan biraan ardii Eeshiyaa akka ta'edha jechuudha. Kun sadan ardoolee gaafataman kanadha. Eeshiyaa, Awurooppaa, Afrikaadha jechuudha. The fourth one and the end one is, what were the 4 divisions of Ottoman society jedha jechuudha. Egaa tooppii below bottomii jennee kan qoodne sun ni jira jechuudha. Warroonni gosa afuritti akka isaan qoodamanidha egaa. Soldiers and Sultan kan jennu tooppiirra kan jiranidha jechuudha yookaas garee tokkoffaadha. State officials yookaan aanga'oota mootummaa kan jedhaman sadarkaa lammaffaarra kan jiranidha. Merchants, tax collectors and artisans daldaltoota, walitti qabdoota gibiraatii fi artistoonni immoo sadarkaa sadaffaarra kan jiranidha. And the fourth one is farmers and herders jechuudha. Warroonni sadarkaa arfaffaarra jiran immoo farmers and herders yookaas qotee bultootaa fi tikfattoota yookaas herderiidha jechuudha. Egaa kun haaluma kanaan kan irra darbinu yoo ta'u 4.33 the dynastic cycle in China jedha jechuudha. Marsaa daayinaastikii chaayinaa keessatti jechuudha yookaas sirna bulchiinsaa marsaa qabu kan chaayinaa keessaa kan jedhudha jechuudha. Kun immoo maal kan jennuufi daayinaastik saayikilii yookaas marsaan mootolee chaayinaa keessatti kan turedha jechuudha. A number of dynasties have ruled China since ancient times jedha jechuudha. Egaa yeroo durii sanarraa kaasee erga bara duriitii yookaas ancient time irraa kaasee daayinaastii yookaas lakkoofsotaan daayinaastota baay'ee ta'antu chaayinaa bulchaa ture jechuudha. But between each dynasty there was always a period of disunity jedha jechuudha. Egaa haa ta'u malee yookaas garuu each dynasty tokkoon daayinaastiiwwan yookaas mootolee kanaa gidduutti always period of disunity yeroo akkamiitu ture? Yeroo disunity yookaas dhibamiinsa yookaas yeroo tokkummaan hin jirretu ture jechuudha. The Chinese believed that the rise, period of rule, and the fall of governments or dynasties was determined by the mandate of heaven jedhu jechuudha. Warri chaayinootaa kuni kan isaan amananii raayisii yookaan ol ka'iinsi yeroon bulchiinsaa fi kufaatiin mootummaa yookaas daayinaastii kan inni ittiin murtaa'u mandate of heaven yookaan aangoo waaqaa kan jennu sanaan murtaa'a jedhaniitu amanu jechuudha. Mandate of heaven kanatti iddoo guddaa kennu jechuudha chaayinoota. This was the idea that heaven gave the monarchy the mandate or right to rule over China jedhu jechuudha. This idea yookaas mandate of heaven yaadni jedhamu kuni samiin gave monarchy aangoo yookaan mirga bulchiinsaa
chaayinaadhaaf mootii chaayinaatiif kenna jedhaniitu kan isaan fudhatanidha jechuudha. Accordingly, each China's dynasty rose to political power, achieved prosperity, and then because of corruption lost the mandate of heaven and fell down jedha jechuudha. Haaluma kanaani tokkoon tokkoon dynasty chaayinaa rose to political power yookaan aangoo siyaasaatiin ol ka'an raayis ta'an yookaas ruus jechuun egaa viiserii raayisii akka ta'e beekamaadha. Ifama political poweriidhaan ol ka'an jedha. Achieved prosperity yookaas badhaadhummaa argatan jedha. And then because of corruption sababa malaammaltummaatiif immoo lost the mandate of heaven and fell down. Sababa corruption yookaas malaammaltummaa irraa kan ka'e lost the mandate of heaven. Aangoo waaqummaa kana hin dhabanii akkasumallee fell down yookaas hin kufan jechuudha. Natural disasters were the symptoms of the loss of the mandate of heaven yookaas heaven jedha jechuudha. Natural disaster yookaanis warroonni taateewwan uumamaa mallattoolee yookaas symptomsii mandate of heavenii kana dhabuutii jedhaniitu ilaalu jechuudha. Sababni taateewwan uumamaa kanneen akka diraawutii faa sun filaadiingii faan suni mallattoolee dhabamuu aangoo waaqummaa yookaas mandate of heaveniiti jedhu jechuudha. A new ruler unites China, founds a new dynasty, and founded a new dynasty and gains the mandate of heaven jedhu jechuudha. New ruler unites China yookaas bulchaan haaraanii chaayinaa kana tokkummeesse jedha. Founds a new dynasty. Mootummaa haaraas hin hundeesse. Akkasumallee mandate of heaven yookaas aangoo waaqummaas gain godhe yookaas in argate jechuudha. This was what is referred to as the dynastic cycle or cycle of China's dynasties jedha jechuudha. Kana yommuu jennu egaa maal jechuudha? Balaawwan uumamaa kun egaa mallattoolee aangoo waaqummaa dhabuu akka turanii akkasitti amanu jenneerra. Bulchaan haaraanii chaayinaa tokko taasise yookaas hin tokkummeesse yuunaayitid chaayinaa kan jedhudha. Mootummaa haaraa hundeesse yookaas founded a new dynasty akkasumas aangoo waaqa argate yookaas mandate of heaven gains godhe jechuudha. Kunis akka marsaa yookaan daayinaastikii yookaan marsaa mootummaa dynastic cycle of China yookaan marsaa mootummaa chaayinaatti ibsame yookaas referred ta'e jechuudha. Maaltu yuunaayit gochuunsaa kun jechuudha. The China's dynastic cycle lasted until the end of the Ming dynasty or 1368 up to 1644, but the idea of mandate of heaven continued until the end of imperial rule in China in 1912 jedha jechuudha. Marsaan mootii chaayinaa yookaas chaayinaa dynastic chaayinaan kuni hamma xumura mootii mingiitti kan turedha jechuudha. Hamma xumura mootii mingiitti kan turee fi yookaas 1368-1644tti kan turee fi garuu yaadni aangoo waaqaa yookaas mandate of heaven jedhu kuni hamma xumura bulchiinsa impaayera chaayinaatti yookaas hamma bara 1912tti itti kan fufedha jechuudha. Egaa marsaan mootummaa chaayinaa kuni dynastic cycle in China divided into two jechuu dandeenya jechuudha. Marsaani mootummaa chaayinaa yookaas marsaan mootummoota chaayinaa kun bakka lamatti kan qoodamudha. Isaanis new dynasty yookaas mootummaa haaraa kan jennuu fi new dynastyidhaa fi old dynasty yookaan kan duraanii yookaas isa moofaa yookaan kan durii sana jedhamanii qoodamu jechuudha. Egaa garaagarummaa ni qabaatu jechuudha. New dynasty and old dynasty have their own difference. Let we start from the new dynasty.
New Dynasty yookaas mootummaa haaraan brings peace yookaas nageenya fida jechuudha. Fida jedhameetu beekama jechuudha. Builds or rebuilds infrastructure yookaas bu'uuraalee misoomaa hin ijaaraa yookaan irra deebi'eetu ijaara jedhama jechuudha. Gives land to the peasants jedha jechuudha. Egaa New Dynasty kun lafa warra qote bultootaatiif kenna jechuudha. Protects people yookaas uummatas ni eega jechuudha. Kana yoo jenne New Dynasty claims mandate of heaven yookaas mootummaa haaraan kun claims yookaas kan inni gaafatu mandate of heaven yookaas aangoo waaqummaa kana gaafata yookaas barbaada jechuudha. And the other one is the second type of dynastic cycle in China is old dynasty kan jennu jira jechuudha. Old dynasty yookaas kan mootummaan duraanii kun amalli inni ittiin beekamu taxes people too much jedha jechuudha. Yookaan gibira humnaa olii kan uummata irratti gadi fe'uudha yookaas kan itti murteessudha jechuudha. Stops protecting people faallaa isa New Dynasty kana eegumsa uummataa kana dhaaba yookaas stop godha jechuudha. Uummata hin eegu jechuudha walumaa gala. Lets infrastructure decay yookaanis bu'uuraaleen misoomaa akka manca'an taasisa jechuudha. Yookaas lets infrastructure decay bu'uuraaleen misoomaa akka isaan manca'an yookaas decay ta'an taasisa jechuudha. Treats people unfairly yookaan uummata kana ija tokkichaan hin ilaalu yookaas haqa godhee in ilaalu jechuudha. Treats people unfairly yookaas bifa haqa qabeessa hin taaneenitu uummata ilaala jechuudha. Old Dynasty loses mandate of heaven yookaas kan inni gadhiise yookaan kan inni hin qabne maalidha jechuudha. Aangoo waaqaa kana dhabe yookaas loos godhe jechuudha. Inni kun aangoo waaqaa kana claims godhe yookaas gaafata yookaas barbaada. Inni kun immoo loos godha jechuudha. The difference between them are the all of what we said and problems yookaan sababa kufaatii kan old kingdom kanaas yookaas dynasty new kingdom kan ta'e egaa waanuma tokkicha jechuudha. Natural disasteriin aangoo waaqummaa sababii dhabameefitu dhufa jedhanii amanu jenneerra wanti isaan daayinaastonni chaayinaa kun ittiin badanis irra caalmaansaa natural disasterii yookaas taatee uumamaati jechuudha. For example problems jedhe floods yookaas lolaa hammaa olii earthquakes yookaas kerkera lafaatii fi kanneen kana fakkaatan land sliding yookaas diricheensi lafaa wantootni garaagaraa taateen uumamaa akka inni jirudha jechuudha. Peasant revolt yookaas fincila qote bultootaa kan jennus ni jira jechuudha. Sababa kufaatii isaanii keessa invaders attack empire inni kan biraanii haleellaan empaayeraa weerartootaan kan godhametu jira jechuudha. Invaders attack empire warri haleellaa geggeessan kuni invaderii yookaan weerartootatu invaderii ta'ee jira jechuudha. Yookaas invaderiin kun weerartootatu impaayera sana irratti attack godhee yookaas dhiibbaa uumee jira. Bandits raid country side jedha jechuudha. Inni kan biraan maal jechuudha? Weerara biyya keessaa baandiitotaan kan ta'etu jira jechuudha. Bandits raid country side yookaas biyya keessatti baandiitotaan wanta ta'e yookaas weerara ta'etu jira jechuudha. This is all about is our today's presentation. Thank you for listening me. We can I have hope to see you again jechuudha. Yookaan irra deebii akkasii akkan isin arguuf abdiin qaba. Hamma sanatti egaa nagaadhaan naaf tura naaf jiraadhaan jedha. Baay'ee galatoomaa isiniin jedha. After nearly 400 years of divisions, the Sui dynasty, 581 up to 618, received the mandate of heaven and reunified North and South China jedha jechuudha. Kun immoo maalidha?
reunified northern south China. Qoqqoodiinsa waggoota 400tti dhiyaatu booda jechuudha. Siwu daayinaastiin aangoo samii argate yookaas maandeeta of ni argate. Akkasumallee kaabaaf kibba Chaayinaa irra deebi'ee tokkoomse yookaas tokkummeesse jechuudha. Siwu daayinaastii kanatu jechuudha. By 605 or 605 AD, Siwu rulers rebuilt the Grand Canal that linked the Yangtze or Huanghe River in South China with the Chang River in North China jedha jechuudha. Kunis immoo bara 605 AD'tti bulchitootni Siwu daayinaastii yookaas Siwu rulers kan jennu sulula Giraand yookaas Giraand Kaanaalii kan Yaangiteezii yookaan Huanghe laga Huanghe kan Chaayinaa kibbaa yookaan South Chaayinaa keessa jiruu fi laga Chaangi kan kaaba Chaayinaa keessa jiru kan wal quunnamsiisu irra deebi'anii ijaaran jechuudha. Warri Siwu daayinaastii kun yookaas bulchitootni Siwu daayinaastii kun Giraand Kaanaalii kana irra deebi'anii kan isaan ijaaranidha jechuudha. For centuries the canal made grain and other products of the south easily available to support the political and military needs of the north jedha jechuudha. Kana jechuun immoo jaarraa hedduudhaaf sululli kun midhaanii fi oomishaalee kan biroo kan warri kibbaa salphaatti argatanii fedhii siyaasaa fi waraanaa kan warra kaabaa deeggaruudhaafitu hojjete jechuudha. Kana kan hojjete egaa midhaanii fi oomishaalee garaagaraa kana kan hojjete ijaaramuu kaanaalii kanaa irraa kan ka'edha jechuudha. After Tang Dynasty, after the Tang Dynasty, 618 up to 907 AD, ruled China for nearly 300 years jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha yoo jenne mootiin Taangi bara 618-1907 AD'tti naannoo waggoota 300tiifitu Chaayinaa bulche jechuudha. Mootiin Taangi kun mootii Taangitu naannoo waggoota 300tiif Chaayinaa bulche jechuudha. The Tang period was age of prosperity and great cultural accomplishment. The important issue of this point is exist at this point. Kun immoo maal jechuudha? Barri Taangigaa bara badhaadhinaa yookaas prosperity fi bara raawwatamuu aadaa yookaas aadaa guddaa ture jechuudha. Great accomplishment of the culture kan jennuu fi prosperity kan jennu kun bara mootummaa Taangii yookaas daayinaastii Taangii kana keessa akka turedha jechuudha. Kanarraa kan ka'e the first emperor of the dynasty was Li Yuan 618 up to 626 AD. Egaa impeerarri yookaas mootiin jechuudha sirna dhaala gonfoo yookaas daayinaastii Taangii kana keessatti egaa Li Yuan kan jennu kun impeerara jalqabaa ture jechuudha. Bara 618 hanga 626tti AD'tti kan Chaayinaa bulchedha jechuudha. The first emperor of the Tang dynasty was Li Yuan jennee ibsina jechuudha. His successors conquered territories deep into Central Asia and expanded the empire jedha jechuudha. Egaa kun immoo bakka bu'ootni yookaas bakka bu'oonni isaa yookaan successor warri jennu gara giddu galeessa Eeshiyaatti daangaawwan gad fageenyaan mo'atan yookaas diip godhanii kan isaan mo'atan akkasumallee impaayeras ni babal'isan jechuudha. Impaayera Taangi kanas ni babal'isan jechuudha bakka bu'ootni kun. Taangi capital Chang'an or now Xi'an kan jennu was the largest city in the world jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha yoo jenne
addunyaa kana keessaa egaa bara magaalaa guddoon Taangii kun yookaas Chaangaanii yeroo ammaa kana Xiyaan kan jedhamtu magaalaa guddittii addunyaa kanaa turte jechuudha yeroo sana keessa. Magaalaa guddoo addunyaa kanaa kan turte yeroo sanas jechuudha. It attracted diplomats, traders, poets, scholars and students from all over Asia and Mediterranean area jedha jechuudha. Kana jechuun immoo magaalattiin kun egaa yookaas Chaangaan kan jennu kun dippiloomaatota, daldaltoota, barreessitoota walaloo yookaas poets kan jedhaman hayyootaa fi barattoota guutummaa Eeshiyaa fi naannoo Meditiraaniyaanii irraa ofitti hawwatte yookaas atiraaktii goote jechuudha. Magaalattii kanatu ofitti hawwatee jechuudha. Some of China's great poets like Li Bao or 701 up to 762 and Du Fu 712 up to 770 wrote during the Tang period jedha jechuudha. Kana jechuun immoo egaa barreessitootni walaloo gurguddoon Chaayinaa kuni kanneen akka Lii Baao kan jennu yookaas Lii Po kan jennu bara 701 hanga 762 fi Duufuu kan jennu 712 hanga 770 bara bulchiinsa Taangii keessatu walaloo isaanii kana barreessaa turan jechuudha. Isaan kun egaa Lii Baao kan jennuuf yookaan Lii Po kan jedhamuuf Duufuu kan jedhaman kuni great poets of China jechuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraani Buddhism had an enormous cultural influence but followers adapted it to China's ways of life jedha jechuudha. Kana yommuu jennu immoo Buddhismiin dhiibbaa aadaa guddaa kan qabu ture jechuudha. Aadaa warra Chaayinaa kana irratti dhiibbaa guddaa kan qabu ture. Hordoftootni isaa garuu akka karaa jireenya Chaayinaattitu fudhatan jechuudha. Yookaas adapted as the way of life of China jedhanii fudhatan jechuudha. But in the 9th century AD, revival of Confucianism began jedha jechuudha. Revival yookaas haaromsi Confucianism egaa ni jalqabe jechuudha. Haaromsi yookaas rivayivaliin Confucianism egaa jaarraa salgaffaa AD keessa kana keessa garuu haaromsi Confucianism ni jalqabe jechuudha. Confucianism jechuun immoo secular philosophy dha jennee gara jalqabaatti baranneerra jechuudha. It was not the religion but it was the secular philosophy that is proposed or founded by the Confucius or the most important philosopher of the China kan jennu yookaas Confuciusidhaan kan argatamedha jechuudha yaadni kuni. Kun egaa bara Tang Dynasty kana keessa kan haara'uu jalqabedha jechuudha. Tang emperors strengthened the government by restoring Han system of uniform government throughout the China jedha jechuudha. Kana yeroo jennu egaa mootoleen yookaas bulchitoonni Taangii mootummicha cimsan yookaas strengthened the government jedha jechuudha. Kanas kan isaan godhanii sirna Han iddootti deebisuudhaan yookaas restore gochuudhaan jechuudha. Inni guutummaa mootummaa Chaayinaa kan wal fakkeessudha jechuudha. Han sistemiin kun immoo mootummoota Chaayinaa hunda kan wal fakkeessudha jechuudha. The Han system kan jedhamu kanatu iddootti deebise jechuudha. Iddootti deebisan jechuudha bulchitootni Taangi kun. They extended the civil service system filled with officials selected on the basis of talent, encouraged education, and increased government revenue by redistributing land among peasants jedha jechuudha. Kana yeroo jennu immoo egaa sirna sivilii kan qondaaltota bu'uura dandeettiitiin filatamaniini sirna sivilii kana egaa kan qondaaltota yookaas ofiishaalii
bu'uura yookaas beezii dandeettii ittiin kan filatamaniin kan guute babal'isan jechuudha. Baroota yookaas tokko immoo encouraged the education jira jechuudha yookaas barnoota jajjabeessuudhaan illee hojjetaniiru. Akkasumas irra deebiidhaan qonnaan bultootaaf lafa raabsuudhaan galii mootummaa guddisaniiru jechuudha. Hin fooyyessan yookaas galii mootummaa kana increased government revenue by redistributing land among peasants. Irra deebiidhaan redistribute yookaas raabsuudhaan jechuudha. Lafa qonnaan bultootaaf raabsuudhaan gibira mootummaa yookaas galii mootummaa guddisaniiru jechuudha. One of these strong Tang rulers was Empress Wu Zhao 690 up to 705 AD, who became the only female China's declare herself son of heaven jedhe jechuudha. Kana yeroo jennu immoo bulchitoota Tang warra ciccimoo kana keessaa tokko dubartii aangoo olaanaa qabdu yookaas impress kan jennu kun egaa dubartii aangoo olaanaa qabdu kan taate Wu Zhao kan jedhamtu bara 690 hanga 705 AD kan turtee fi dubartii Chaayinaa keessaa kan taate yeroo jalqabaatii fi ilma waaqaa yookaas ilma samaayii jettee of labsite jechuudha dubartiin Wu Zhao jedhamtu kun. Egaa Taangiin kun bulchitoota jajjaboo qabu jenneerra. Warroota jajjaboo sana keessaa tokko Wu Zhao kanadha jechuudha. The Tang dynasty gradually weakened because of rebellions in 755 and 875 up to 884. Loss of territories in Central Asia to the Arabs, corruption, drought and famine. Egaa bakki nuti ijoo godhannee ilaaluu qabnu kanadha jechuudha. Sababni isaa yoomiyyuu barbaachisaan seenaa qorachuu keessatti sababa kufaatii beekuudha jechuudha. Tang daayinaastiin giraajuwaalii wiikendi yookaas suutatu daayinaastiin kuni yookaas daayinaastiin yookaan sirni dhaala mootummaa kuni kan mootummaa Taangii suutanii dadhabe jechuudha. Sababni isaas immoo fincila bara 755 fi bara 875 hanga 884 ture. Kun fincilli kun sababa kufaatii isaati keessaa isa tokkodha jechuudha. Inni lammaffaan immoo daangaa giddugaleessa Eeshiyaa keessaa sana Araboonni waan irraa fudhataniifidha jechuudha. Araboonni daangaa giddugaleessa Eeshiyaa irra jiru sana jalaa fudhataniiru jechuudha Taangii daayinaastii jalaa. Kun immoo sababa kufaatii isaatii isa lammaffaadha. Inni sadaffaan malaammaltummaan dagaaguu isaati jechuudha. Spirit of corruption kan jennu. Afuraffaan immoo hongeef beela jechuudha kan Taangii daayinaastii kana dadhabsiisee jechuudha. Hongeedhaaf beela drought and famine kan jennu jechuudha. The last Tang emperor was overthrown by the 907 AD rebellion jedha jechuudha. Kana yommuu jennu immoo bulchaan Tang inni xumuraa fincila bara 907 AD'tti ta'erraa kan ka'e in kufe yookaas overthrown ta'e jechuudha. Inni xumuraa kan Taangii daayinaastii kuni bulchaan isaa inni xumuraa sababa fincilaa sanaatiif kufe jechuudha. Inni kan biraan immoo a period of chaos entered during which 5 dynasties struggled for succession jedha jechuudha. Barri jeequmsaa yookaas period of chaos kan jennu kan inni itti seene yookaas entered kan inni ta'e yeroo daayinaastiiwwan shanan bakka bu'iinsaaf qabsaa'an keessadha jechuudha. Bakka bu'iinsaaf yookaas struggled for succession yeroo sana keessatu barri jeequmsaa kun seene jechuudha. Egaa haaluma kanaani bara in 960 the Song dynasty 960 up to 1279 AD reunified China. It was a period of great achievement jedha jechuudha. Tang daayinaastiin egaa sababa inni kufeef qabannee jirra jechuudha. Drought and famine jenneerra, rebellion jenneerra, akkasumallee
sababootni garaagaraa kanneen akka daangaansaa Arabootaan jalaa qabatamuu, malaammaltummaa kun Taang Daayinaastii kuffiseera jennee gara Song Daayinaastiitti yommuu darbinu Song Daayinaastiin kun barri jeequmsaa erga qabsaa'onni bakka bu'oonni sun qabsoo bakka bu'iinsaa yeroo geggeessan keessa seene jenneerra. Bara 960 keessa immoo Daayinaastiin Song jedhamu 960 hanga 1279tti Chaayinaa irra deebiidhaan tokkummeesse jechuudha. Song Daayinaastiin Chaayinaa irra deebi'ee tokkummeesse bara 960 jechuudha. Barri bulchiinsa isaatiis bara milkaa'inaa yookaas argannoo guddaa ture jechuudha. The period of great achievement jedha jechuudha. Barri Song Daayinaastii jechuudha. Kan Taang Daayinaastii maal hore jenne it is a period of prosperity and cultural accomplishment kan Taang Daayinaastii yommuu ta'u, kan Song Daayinaastii immoo maalidha? Period of great achievement bara argannoo guddaa kan jedhamudha jechuudha. The Song completed the civil service system introduced by the Tang Dynasty and introduced Neo-Confucianism as a state philosophy jedha jechuudha. Kun immoo maalidha kan jedhuufi Songi kun egaa sirna tajaajila siivilii kan Tang Dynastiin gara Chaayinaa seensisee ni xumure yookaas completed godhe jechuudha Song Dynastiin. Akkasumas immoo egaa Neo-Confucianism kan ammoo falaasama mootummaa Chaayinaa godhee seensise jechuudha. Falaasama mootummaa Chaayinaa taasise Neo-Confucianism kan biyya Chaayinaatti seensise Song Dynasty jechuudha. Inni kan biraani China's economy expanded because of improved farming methods and an open border trade policy jedha jechuudha. Open border trade policy kan jennu kun immoo daldala daangaansaa banamaa kan ta'edha jechuudha. Songi kun Neo-Confucianism fiduusaa egaa dubbannee jirra. Akka falaasama mootummaatti seensise jenne dinagdeen Chaayinaa immoo kan inni babal'ate Song Dynasty kana jalattidha. Innis sababni isaa mala qotiisaa fooyya'aa fi imaammata yookaas poolisii daldalaa daangaa banamaa waan fayyadamaniifidha jechuudha. Sababni ikkonoomiin isaanii kun guddatee fi sababa isaanii mala qonnaa fooyya'aadhaa fi daldala daangaa banaa fayyadamaniifidha jechuudha. Inni kan biraani more and more people were involved in commerce, learning and arts jedha jechuudha. Learning and arts. Egaa caalaadhumatti yookaas moreover namoonni daldala yookaas commerce kan jennu barnoota yookaas learningii fi aartii keessatti involved ta'aniiru yookaas keessatti hirmaataniiru jechuudha. Sababii kanaafis akka dinagdeen isaanii guddatu ta'eera jechuudha. Tokko mala qonna fooyya'aa fayyadamanii daldala kana keessatti immoo namoonni baay'een hirmaachuun ikkonoomiin isaanii akka expand ta'u godhe jechuudha. Inni kan biraani foreign trade flourished as merchants from India, Persia and Arabia frequented China's markets jedha jechuudha. Kun immoo maalidha kan jedhuufi daldalli biyya alaas yookaas namoota biyya alaas sababa daldaltoonni Indiyaa, Pershiyaa yookaas Paarisii fi Arabiyaa irraa gara gabaawwan yookaas markets of Chinaatti yeroo hedduuf deddeebi'aniin dagaage jechuudha. Daldaltoonni biyya alaarraa dhufanis ni jiru jechuudha. Kanarraa kan ka'e immoo dinagdee warra Chaayinaa kun dagaaguu danda'eera jechuudha. Song breed merchants also traveled to Southeast Asia to exchange goods for spices and special goods jedha jechuudha. Daldaltoonni bara bulchiinsa Songi kun egaa bara isaa kana keessa kan turani gara kibba ba'a Eeshiyaatti imaluudhaan wal jijjiirraa yookaas exchange meeshaalee kanneen akka mi'eessituu yookaas spices fi mukkeen addaa yookaas special goods kanneen saanqaa afaan irraa bahuudhaaf fayyadu wal jijjiirraa meeshaalee akkasii kana geggeessaa turan jechuudha. Baruma Song Dynasty kana keessadha jechuudha. Inni kan biraan Song period China's inventions include gunpowder, magnetic compass and a movable type of printing jedha jechuudha. Egaa barumti Song Dynasty iyyuu age of great achievement jedhamee
beekama kan jenneef kanumaafidha jechuudha. Bara bulchiinsa Song kana keessa egaa Chaayinoonni dhuka'oo yookaas gan paawudarii yookaas baaruda garaagaraa kompaasii maagineetawaa yookaas maagineetik kompaasii fi gosa maxxansaa yookaas type of printing socho'aa yookaas movable kan ta'e ni kalaqan yookaas ni argatan jechuudha. Invent godhan jechuudha. Kun kan inni ta'e bara Song daayinaastii kana keessadha. Artist, philosophy and literature flourished jedhe jechuudha. Inni kan biraani akkasumallee aartii falaasamni garagaraatiif ogbarruu yookaas litereechariin inni dagaage jechuudha bara Song daayinaastii kana keessa jechuudha. Inni kan biraan the Song dynasty suffered from frequent attacks by nomadic people from the north jedhe jechuudha. Egaa sirni mootummaa Songi kuni haleellaa yookaas attaakii irra deddeebi'aa yookaas frequented attack haleellaa irra deddeebi'aa godaantotni kaabaa yookaas nomadic kan jennu warroota mana dhaabbataa yookaas iddoo jireenya dhaabbataa hin qabne kan kaabarraa dhufaniin kan irratti raawwatameen saafardi ta'e yookaas ittiin dararame yookaas rakkoo keessa ittiin gale jechuudha. Sababa nomadic people warra noorzii irraa dhufanii kanaafitu sirni mootummaa Songi kun rakkoo keessa galee kan jennu kanaafidha jechuudha. Egaa in 1126 it lost northern China to invaders from Manchuria jedha jechuudha. Kun immoo maalidha? Bara 1126 keessa Chaayinaan kaabaa yookaas Chaayinaan kaabaa kuni Noorzerin Chaayinaa kan jennu weerartoota yookaas inveederii kan jennu weerartoota Maanchooriyaa irraa dhufan harka warra Maanchooriyaa irraa dhufanii kana jala galte jechuudha. Isaaniin fudhatamte jechuudha. Songi daayinaastii irraa Chaayinaan kaabaa fudhatamteetti jechuudha. Kunis egaa sababni ni jiraaf jechuudha. The Song moved their capital from Kaiteng to Hangzhou in wealthy lower Yangtze Delta and the dynasty became known as the Southern Song jedha jechuudha. Egaa kaabni Chaayinaa kuni warra uummata Maanchooriyaa irraa yookaas weerartoota Maanchooriyaa irraa dhufaniin erga inni kaabaa fudhatameeti Songi daayinaastiin kuni magaalaa guddoo isaanii kana isee duraanii kana Kaayiteenyii yookaan magaalaa guddoo duraanii kan isaanii isa duraanii yookaas Kaayiteenyii irraa gara Hangzuutti sochoose yookaas muufdi godhe yookaas itti jijjiire jechuudha. Hangzuun kunis egaa Yaangiteez gara gadii naannoo Timni yookaas Deltaan jiru kanneen sooreyyiin yookaas weelzii kan ta'anis bakka itti argaman sana keessattitu argamti jechuudha. Hangzuun kun akkasumas daayinaastiin kun egaa yookaas Songi kibbaa jedhamee beekamuu jalqabe jechuudha. Sababa isheen kaabaa kun fudhatamtee fi Songi kibbaa jedhamee beekamuutti ka'e jechuudha. For several decades since the early 13th century, Mongol warriors from the north attacked and eventually conquered northern China jedha jechuudha. Kun immoo maal kan jennuu fi waggoota kurnan baay'eedhaaf erga jaarraa 19ffaa irraatii eegale jechuudha. Loltootni Mongol kanneen kaabarraa dhufan suni Chaayinaa kaabaa kana haleeluudhaan yookaas attaak gochuudhaan dhuma irratti immoo kaaba Chaayinaa kana injifatan yookaas konkwaayarid godhan yookaan immoo mo'atan jechuudha. Mongol irraa kan dhufan yookaas weerartoota Mongol kanatu dhufee impaayera Chaayinaa kana qabachuu yookaas injifachuu jalqabe jechuudha. In March 1279 for the first time in the history of China, organized resistance ceased and the Mongol invaders controlled the whole China's empire jedha jechuudha. Yeroo jalqabaatiif egaa seenaa Chaayinaa keessatti jechuudha. Amajjii yookaas Maarchii 1279 kana keessa mormiin yookaas rezistaansiin qindaa'e suni
ni dhaabbate jechuudha. Weerartoonni Mongooliyaa irraa dhufan kunis impaayera Chaayinaa kana guutummaattitu harka jala galfatan yookaas kontirool godhan jechuudha. Bara 1279 kana keessatu Song daayinaastiin kun immoo raawwatee dhabame jechuudha. Uummata Maanchuuriyaa Mongool irraa dhufan kanaan jechuudha. The Mongol leader Kublai Khan, grandson of Genghis Khan, established the Yuan dynasty or 1279 up to 1368 and ruled China up to 1294 jira jechuudha. Kana yommuu jennu immoo egaa hoogganaan waraana Mongool kanaa warra Song daayinaastii kuffise kanaa yookaas Kublai Khan kan jedhamu akaakayyuun Genghis Khan kuni Yuan daayinaastii hundeesse jechuudha. Yuan daayinaastiin kunis barri bulchiinsa isaatii 1279 hanga 1368ti. Akkasumas hamma bara 1294tti Chaayinaa bulche jechuudha. Kublai Khan kan jennu kuni warra Mongool kana warra Chaayinaa kuffise kanaa fi liidarii ture jechuudha. Kanarraa kan ka'etu hamma bara 1294tti Chaayinaa bulchuu danda'e jechuudha. Isa kanuma yoo jenne dabarre nu ga'a jechuudha. Hamma 1294tti bulcheera. He established the world city of Kambalik, now Beijing, as his capital and ruled all of China, Tibet and Korea jedha jechuudha. Egaa Kublai Khan kuni magaalaa dallaa ittisaa world city yookaas magaalaa dallaa ittisaa qabdu kan Kambalik jedhamtu yookaas yeroo ammaa kana immoo Beijing jedhamtu hundeessuudhaanitu magaalaa guddoo taasise jechuudha. Akkasumallee egaa Tibeetiif Kooriyaas dabalatee Tibeetiif Kooriyaa kana dabalatee Chaayinaa hundallee ni bulche jechuudha. Eenyutu? Kublai Khan kun jechuudha. Yuan daayinaastii hundeesses jenneerra. Mongols formed the upper level ruling class. While provincial and other lower level posts were seized by China's officials jedhe jechuudha. Inni kun immoo maal jechuudha? Mongoolotni kun egaa kutaa bulchiinsaa sadarkaa olaanaa kan uuman yommuu ta'an, foormidi kan godhan yommuu ta'an, gitootni hojii naannoo fi kanneen biroon ammoo egaa qondaaltota Chaayinaatiin to'annoo jala oolaniiru jechuudha. Qondaaltotni Chaayinaa warroota kan biraan kanneen hojiiwwan kan biraa kan harka jala kan galfatan yommuu ta'u, upper kilaasii kanas ni uume jechuudha. Kublai Khan welcomed many foreigners to his court, including the Venetian trader Marco Polo, 1254 up to 1324 in 1275 jedhe jechuudha egaa. Kublai Khan namoota biyya alaa yookaas foreigners mana murtii yookaas koortii isaatti simate jechuudha. Daldaltoota Veneeshiyaanii yookaas Marco Polo kanneen jedhamanii 1254-1324 bara 1275 keessattuu isaan kana ofitti yookaas mana murtii isaatiitti simate jechuudha. Kublai Khan kanatu mana murtii isaatiitti jarreen kana simate. Marco Polo spent 17 years in Kublai Khan's service jedhe jechuudha. Egaa Marco Poloon kun erga simatameeti waggoota 17 tajaajila Kublai Khan kana keessatti dabarse jechuudha. Tajaajila Kublai Khan kana keessatti waggaa 17 dabarsuun isaa ni yaadatama jechuudha. Marco Poloon kun inni kan biraani upon his return to Venice in 1292, Marco Polo wrote a vivid account of the wealthy and civilization of the China, which he called Katai jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha kan jedhuufi bara 1292 irra deebiidhaanitu gara Veneeshiyaatti yookaas Venice kan jedhu kanatti deebi'uu isaa irratti hundaa'uudhaanitu Marco Poloon waa'ee qabeenyaa yookaas weelzii kanaatii fi qaroomina Chaayinaa kana irratti
herrega qulqullina qabuu fi ifa ta'e barreesse jechuudha. Vivid akkaawuntii yookaas herrega qulqullina qabuuf ifa ta'e kana barreesse jechuudha. Sababa gara biyyaatti deebi'ee yookaas achi deebi'ee tureef jechuudha. Vivid akkaawuntii kana kan barreesse Maarko Pooloo ta'uu isaati jechuudha. Kaataayii jedhee waamammoo jechuudha. Isee barreesse kana barreeffama kanas kaataayii jedhee kan waamudha jechuudha. Kunis egaa maqaa dhalootaa impaayera Chaayinaati jechuudha. Kaataayii jechuun maqaa dhalootaa impaayera Chaayinaa ta'uunsaa ni beekama jechuudha. Inni kan biraan Zemoroo kan Musliim Traveler Ibn Batuuta 1304 up to 1369 also visited Yuan court in 1345 as an envoy to the Sultan of Delhi under the protection of the Mongol Delhi jedhe jechuudha. Kana yeroo jennu egaa Ibn Batuuta kan jennu kuni imaltuun musliimaa kun kan Morookoo kan ta'an kuni Ibn Batuuta kan jedhamu 1369 kana keessa maal godhe kan jedhuu fi ergamaa sulxaana Delhii ta'uudhaanitu yookaas invoyii isaa ta'uudhaanitu mana murtii Yuhaan kana bara 1345 keessa daawwatan jechuudha. Baatuttaa kan jedhaman kun yookaas imaltoota musliimaa kan warra Morookoo kan ta'an kun jechuudha. Egaa inni kan biraan achitti dabarse jenneerra jechuudha bara 1345 kana keessa jechuudha. Inni kan biraan under the protection of the Mongols trade expanded throughout Eurasia jedhe jechuudha. Kana yommuu jennu eegumsa Mongoolotaa yookaas protekshinii Mongoolotaa kana jalatti daldalli guutummaa Eurasia yookaan Eurasia yeroo jennu gaardii lama kan ta'e Awurooppaadhaa fi Eeshiyaadha jechuudha. Kana keessattitu Eurasia kana keessattitu babal'ate jechuudha. Daldalatu naannoo kanattis babal'ate jechuu dandeenya. China's products including gunpowder, porcelain, paper and playing cards moved to Eurasia jira jechuudha. Baruma kana keessas egaa oomishaaleen Chaayinaa kanneen akka baarudaa yookaas gunpowder kan jennuu fi porcelain yookaas seeraamikii irraa wantoota hojjetamanii waraqaa yookaas peepperii kan jennu kaardiin taphaa afaan illee gara Awurooppaatti ce'an yookaas muuvdi ta'an jechuudha. Kunis bara eegumsa Mongoolotaa kana jalattidha jechuudha. Inni kan biraan maali? The Yuan dynasty began to decline after the days of Kublai Khan in 1294 jedha jechuudha. Egaa yoomiyyuu kan nuti beekuu qabnu isa kanadha. Bara 1294 keessa du'uu Kublai Khan kana keessa. Kublai Khan kun egaa liidarii warra Mongoolotaa akkana ta'edha jechuudha. Erga inni du'eetii kana booda jechuudha. Yuan daayinaastiin yookaas daayinaastiin inni hundeesse kuni gad bu'uu jalqabe yookaas decline ta'uu jalqabe jechuudha. Innis sababa ni qabaata. Heavy taxes, corruption and natural disasters have led to repeated uprisings jedha jechuudha. Uprising yookaas popular revolt kan jennu kana jechuudha. Sababa isaati jechuudha egaa warroonni ammaa kuni bara 1294 kana keessa namichi kun hin du'e gibirri ulfaataan malaammaltummaa yookaas korraapshiniin heavy tax yookaas gibira ulfaataanii fi balaan uumamaa yookaas naachuraal dizaastariin fincilli beekamaan irra deebiin akka ka'u taasise jechuudha. Fincilli beekamaan yookaas uprising kan jennu kuni popular revolt yookaas fincilli beekamaan kun akka inni ka'u kan taasise heavy tax yookaas gibira humnaa oliifaa sanadha jechuudha. Inni kan biraan egaa besides most China's despised the Mongols as barbarians jedha jechuudha. Egaa Chaayinootumti baay'een yookaas dabalataan yookaas besides Chaayinootni baay'een Mongoolota kana Mongoolotuma kanaafiyyuu yaada yookaas ilaalcha gadaanaa yookaas despised godhan yookaas ilaalcha gadaanaa qabaataniif jechuudha. Akkuma warra barbaariyaanotaa jedhamaniitti jechuudha. Barbaariyaanota jedhaniitu ilaalcha gadaanaatti isaaniif qabaatan jechuudha warra Mongoolotaa kanaaf. Egaa bara
in 1368 rebellions drove the Mongols out of China jira jechuudha. Egaa rebelliyoonii yookaas bara 1360 keessa rebelliyoonii yookaas fincilootni ka'anii kun hundi isaanii Mongoolota Chaayinaa keessaa ala baasan jechuudha yookaas Chaayinaa keessaa akka isaan oofaman taasise jechuudha. Fincilli kun warra Mongoolotaa kana akka isaan Chaayinaa keessaa bahan akka isaan ari'aman isaan godhe jechuudha. Inni kan biraan immoo in China a new local dynasty called the Ming. Egaa Ming dynasty kan jedhu 1368 hanga 1644 received the mandate of heaven jedha jechuudha. Kun immoo Chaayinaa keessatti mootummaan biyya keessaa yookaas kan naannoo local government yookaas mootummaan haaraan Ming jedhamu kuni bara 1368 hanga 1364 aangoo waaqaa yookaas mandate of heaven kana fudhate yookaas argate jechuudha. Mingiin kun immoo mootummaa haaraadha jechuudha. Amma ammaatti Song dynasty ilaalleerra, Tang dynasty ilaalleerra, Mingii ilaalleerra jechuudha. Mingiitti gaafa dabarru dhufee mandate of heaven argateera jechuudha. The Ming ruled China first from Nanjing and later from Beijing jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha yoo jenne Mingi kuni jalqaba Nanjing irrattii fi boodarra immoo Beijing irraa Chaayinaa bulche jechuudha. Bara bulchiinsa isaatiis gaanii jira jechuudha. Kanaaf Naanjingii fi Beijing irraa akka inni bulchedha. The Ming period was another period of stability and prosperity jira jechuudha. Egaa gararraatti barri bulchiinsa Taangii age of prosperity and it is age of prosperity jenneera jechuudha. And cultural accomplishment jenneera kan Taangiitiin. Egaa barri bulchiinsa Mingi kunis bara nageenyaa yookaas stability fi badhaadhina kan biraa ture jechuudha. Badhaadhina haaraatu ammas irra deebiidhaan fakkeenyuma Taangi daayinaastii ta'ee dhufe jechuudha. Barri isaa kun stabilityidhaaf prosperityidhaan beekama. Literature and art flourished again jedha jechuudha. Isuma kan Taangiitii wajjin kan wal fakkaatudha. Literature yookaas ogbarruunii fi aartiin ammas irra deebi'ee dagaage yookaas flourished ta'e jechuudha. The Ming restored the civil service system and the Confucian learning which had declined during the Yuan period jedha jechuudha. Kana yeroo jennu bara Yuan period kana keessaa kan ta'e ture maal ture? Wantootni garaagaraa bara Yuhaanii kana yookaas bara mootummaa warra Mongoolotaa kana keessaa kan Taangi duraan hundeesse sun badanii turan jechuudha. Egaa Mingi kuni sirna tajaajila siivilii fi barumsa konfiyuushaanizimii kan bara bulchiinsa Yuhaan keessa gad bu'e yookaas dikilaandi ta'e ture sana iddootti deebise yookaas riistoordi godhe jechuudha. Mingi daayinaastiin jechuudha. Egaa inni kan biraan early Ming rulers also carried out several naval expeditions into the coasts of the Southeast Asia, India, the Red Sea and East Africa with the goal of promoting trade and collecting tribute jedha jechuudha. Akkasumas egaa bulchitootni Mingi yookaas Ming rulers kan jalqabaa sun yookaas early yookaas kan duraanii suni imala galaanaa yookaas imala galaanaa sana naval expeditionii gara qarqara kibba baha Eeshiyaa, Indiyaa, Galaana Diimaa fi baha Afrikaatti ergan jechuudha. Kaayyoon isaan kana hojjetaniifis yookaas naval expeditionii kana godhaniifis daldala guddisuudhaa fi gibira walitti qabuuf ture jechuudha. Gibira walitti qabuudhaa fi daldala guddisuudhaafitu naval expeditionii kana godhan jechuudha. In 1644, the Manchu people of Manchuria invaded China and established the Qing or Qing dynasty 1644 up to 1912, which permanently united Manchuria and China jedha jechuudha. Egaa kan Mingii kuni bara prosperitiitiif stabilitiitiif jenneerra, kan Song immoo great achievementidha jenneerra umriin bara bulchiinsaati. Kan Tang immoo age of prosperity and cultural accomplishmentidha jenneerra. Akkasumas egaa bulchitootni warra Mingi kuni jalqabatti waan baay'ee akka isaan hojjetanidha jechuudha. Bara 1640 keessa immoo egaa uummanni Maanchuuriyaa yookaas uummanni Maanchuu
kan Maanchooriyaa irraa dhufan jechuudha. Chaayinaa weeraran yookaas inveedid Chaayinaa. Akkasumas Qingii yookaan Qing daayinaastii 1644-1912 kana keessatti hundeessan jechuudha. Warra Maanchooriyaa kanatu dhufee Qing daayinaastii kana hundeeffate jechuudha. Manchu rulers were initially confronted with the problem of legitimization that they did not receive the mandate of heaven because they belonged to the people whom the Chinas regarded as barbarians jedha jechuudha. Kana yeroo jennu egaa Qingi daayinaastiin kun egaa permaanentii taasiseetu Chaayinaadhaaf Maanchooriyaa kana yookaas walitti hambise jechuudha. Inni yookaan Qingi kun Chaayinaadhaaf Maanchooriyaa kana dhaabbataan yookaas permaanentii tokkummeesse jechuudha. Akkasumallee Mongoolota isaan dura turan akkuma Mongoolota isaan dura turan sanaa jechuudha. Bulchitootni Maanchuu kun yookaas Maanchooriyaa kun rakkoo hololaa yookaas legitimaayizeeshinii irraa kan ka'etu legitimaayizeeshiniin kunis egaa warri Maanchuu kun aangoo samii yookaas waaqaa yookaas mandate of heaven hin arganne yookaas hin fudhanne ittiin jedhamuudhaanitu jalqabatti itti bu'amee ture yookaas konfiroontidi ta'anii turan jechuudha. Sababni isaas isaan kun Maanchuun yookaas Maanchuun kun uummata sabni Chaayinaa akka barbaadotaatti ilaalu turan jechuudha. Kanaafitu holola kanaanitu yeroo jalqabaatiif isaanitti bu'amee ture jechuudha. Egaa but soon China's landlords and the educated class accepted the dynasty because the new rulers were strong enough to suppress peasant revolts and encourage China's culture jedha jechuudha. Boodarra yookaas boodarra garuu gooftoliin lafaa yookaas laandilordii warra Chaayinootaa kuni laandilordiin Chaayinootaa kana kunii fi gartuun baratan yookaas educated class warri jedhamani mootummaa Maanchuu kana yookaas Maanchooriyaa kana ni fudhatan yookaas accepted godhan jechuudha. Isaanis jaallatanii osoo hin taane sababni isaas bulchitootni haaraan kuni aadaa Chaayinaa jajjabeessuu yookaas aadaa Chaayinaa jajjabeessuu fi fincila qonnaan bultootaa yookaas piizaant reevooltii kana ukkaamsuudhaaf yookaas suppirees gochuudhaaf ciccimoof ga'umsa kan qaban waan turaniifitu warri barataniif warri barate kunii fi gooftoliin lafaa kun sababa kanaafitu Maanchooriyaa kana fudhate aangoo warra Maanchooriyaa kana sodaatanii isaan kana fudhatan jechuudha. Inni kan biraani China's administration continued much the same way as before, but the Qing government was strong and made the system function better jedha jechuudha. Kan yeroo jennu maal jechuudha? Bulchiinsi Chaayinaa yookaas administration of Chaayinaan baay'ee akka isaa duraaniitti kan itti fufedha yookaas continued as function of the same way as the before. Akkuma isaa duraanitti kan itti fufedha. Haa ta'uyyuu malee garuu mootummaan Qing cimaa waan tureefitu sirnicha yookaas sirna ittiin bulchu sana tajaajila fooyya'aa taasise jechuudha. Baay'ee fooyyesse jechuudha Qing daayinaastiin kun. Also, it gradually declined since the middle of the 19th century because of the peasant revolts and the continued pressure by Western powers. The Qing dynasty ruled China until 1912 jedha jechuudha. Ta'us egaa yookaas also walakkeessa yookaas middle of the 19th century irraa kaasee yookaas achirraa eegalee sababa fincila qote bultootaa yookaas piizaant rivooltii irraa kan ka'ee fi piizaant rivooltii yookaas fincila qote bultootaa itti fufaa ta'ee fi dhiibbaa humnoota dhiyaa yookaas western power kan jennu isaanis itti fufiinsaan kan isaan humnoota isaanii kana dhiibbaa humnoota warra dhiyaa kana kan itti fufaa ta'e kana sababii qabuuf jechuudha. Suutatu gad bu'aa dhufe jechuudha Qing daayinaastiin.
Kanaafiyyuu Qing daayinaastiin kun egaa hamma bara 1912 Chaayinaa bulche jechuudha. Egaa this is all about the dynastic cycle in China. There is activity. Let us do it with you. Activity 4.6 kan jettu kun egaa tokkoffaa irratti kan inni jedhu gaaffii tokkoffaan what is the dynastic cycle jedha jechuudha. Dynastic cycle jechuun maal jechuudha jechuudha. Egaa dynastic cycle kun gararraadhumatti ibsuudhaaf akka yaalle Chaayinaa kana keessatti daayinaastota yookaas mootota garagaraatu Chaayinaa bulchaa ture jenne jechuudha. Each China's dynasty rose to political power achieved prosperity jennee waan garagaraa haasofneerra jechuudha. Each yommuu jedhu tokkoon Chaayinaa keessatti daayinaastota jiranii jira jechuudha. Kanaafiyyuu marsaadhuma daayinaastikii yookaas sirna walharkaa fuudhiinsa mootummaa Chaayinaa keessaa kan jennudha jechuudha. Inni lammaffaan what was the mandate of heaven? What were the symptoms for the loss of the mandate of heaven by the China's dynasty jedha jechuudha. Mandate of heaven kan jennu kun egaa the Chinas believed the idea that the period of rule, rising of the government and other some things are determined by the mandate of heaven jedhanii amanu jechuudha. Kanaafiyyuu mandate of heaven kan jedhu kun egaa yaada ol ka'iinsi mootummaa guddachuun isaallee kufaatiin isaallee aangoo samiitiinitu murtaa'a kan jedhu kanadha jechuudha. Kanaafiyyuu yaada jechuudha mandate of heaven kun. What were the symptoms for the loss of the mandate of heaven by the China's dynasty kan jedhu kun immoo daayinaastota Chaayinaatiin yommuu mallattooleen mandate of heaven yookaas aangoo samii kana dhabuu mallattooleen isaa yookaas symptomsiin isaa maalidha jedha jechuudha. Mallattooleen isaa egaa naachuraal dizaasterii fakkeenyaaf taateewwan uumamaa, korraapshinii, diroota hindaffameenii kan jennu kun hundumti isaaniiyyuu mallattoolee isaati jechuudha. Kun egaa mata duree keenya har'aati jechuudha. The coming lesson we have seen with each other the point of our unit forestry, grade 11 unit forestry kan nuti ilaallu yeroo dhufutti 4.4 dha jechuudha. Development of early capitalism jedha jechuudha. Innis bara 1500 hanga 1789tti kan ture jechuudha. Development yookaas guddina kaapitaalizimii jedha jechuudha.